دربون فلسمين يلبنم ماليف waaqayyoon nutti beeksisuu barbaade nu doorsisuu barbaade waaqayyo jawwee mataa bofaa mana mataa torbaa gaanfa kudhanii minaamin gaafa jedhu nu doorsisuu barbaade waaqayyo no አይደለም waaqayyoon nu sodaachisuu barbaade waan akkasii dhufa jedhee gaafa nutti himu gara bara dhumaa jala waan akkasii ta'a mallattoo akkasii ta'a jedhee gaafa dubbatu waaqayyo nu doorsisuu yookaan nu sodaachisuu barbaade tuun taane nu ijoollee isaati ijoollee isaa hamma taanitti immoo dhoksaa isaa nutti hima waaqayyo የምስጥሩ ተካፋዮች ነን ijoollumaan keenya kan ittiin ifu keessaa tokko dhoksaa ta'uu beekna jechuudha ijoollummaa keenya mucaa ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya kan ittiin beeknu keessaa dhoksaan isaa nutti himamuu isaati waa'een bara dhumaa kanaa nuyi maal akka ta'aa addunyaa irratti ta'aa jiru nuyi famma wanta baay'ee dhoksaa miti beektota hedduudhaaf garuu kun dhoksaadha beektu miti qorannoodhaan birriidhaan saayinsiidhaan wanta hedduudhaan yaalaniitu maal akka achi as dhufu qorachuudhaaf yaalu aychilum nuyi garuu beenna beekumsa addaa qabaannee yookaan yuunivarsiitii addaarraa barannee tuun taane አምላካችን ምስጢሩን ስላካፈለን ምስጢሩን nutti hime waan ta'eef jechuudha dhoksaa nutti hime dhoksaa kana immoo yeroo barannu warra sodaatu utuu hin taane warra gahee isaa beekaa deemu maaltu narraa barbaachisaa maal gochuun narra jiraata macaafa kaa irra hin danda'a macaafa mul'ata Yohaannis kana namni sagalee isaa ol fuudhee dubbise iyyuu kan eebbifameedha jedha gaafa macaaficha ol kaastee dubbisuun iyyuu si eebbisiisa kan nositee shaffantee bukkee darbuu miti jechuudha macaaficha maaliif yoo jettanii wasaanyi ነገር ነው ያለውና keessumaa bara kana keessatti immoo dhimmoota kana beekuun ለህይወታችን ለዘላለማዊ ህይወታችን በጣም ወሳኝ ነገር ስለሆነ ነው እየተማራችሁ ያላችሁት የማስፈራራት የማስጨነቅ አካሄድ የለውም ማለት ነው እና ከናፍ ይሮበረተኒ ይሮበተን ዱጋድ በጥንቃቄ ነው ማስተምረው በጥንቃቄ ጀቹን ጫልጀዴ ማዋንታ ዱብሴቱ ደበርሴቱን ታ ሪፌር ያደረኩ ካራውንዱማ ይቹዳ ወንቶታ ናንገለ ጀቻ ቃል ስለሆነ ለምን የእግዚአብሔር ቃል ስለሆነ ህይወት ስለሆነ ከናፊ ሶዳና ከከና ዋቀዮን በራከን እንታኔ ቤኩ ደንደው ቀብዱ እግዚአብሔርን ቃል እንዳትሰሙ የሚያስደነግጣችሁ ዲያብሎስ እንደሆነ ማወቅ ያስፈልጋቸዋል ለማፋ ዳጋው ዲሱ ዳፊ ዳጋው ኬኛ ዋንጅ ጂሩ እንቀምኑ በቃ ነገው yoojenne wanti jijjiiramu hin jiru ዳጋው ኬኛ አንገሩ ዋን ጀላ ወሉን ቀባና ማሊፍ ቤሲፋሜራ waan ta'eef አይን በርባዱ ነገው yoojenne ምንም የምንቀይረው ነገር የለም መሆን ያለበት ይሆናል እኒ ካንታውን ረጅራቱ ኡቱን ሲቲ ሞርሚኔስ እንታው ሶባ ጀቻቱ ባኔስ ኦሎማታ የእግዚአብሔር ቃል ስለሆነ አይቀርም የምንመረምረው ነገር አይደለም የተመረመረ ነው አሜን ጀዳ ኤርጋና ሞታሚት ራጂ ነሞኒ ዋልዳ ከሰተዱበተን ቱንታኔ እንደኮን የእግዚአብሔር ቃል ነው የተፈተነ ያለቀ ነው ስለዚህ ኡቱ አዱኛን ጉቱማን ሶባ ጀዴ ሚዲያ ቀቡ ሁንዱማ ሙለቲ ዮሐንስ ሶባ ጀዴ ይሆናል hafuun danda'u jechuudha waan hafuun dandeenye tokko beekuutu nu fayyada malee sodaachuun nu fayyadu warqeetu wantachi kee wantoonni ergaalee amma yoo xiqqaate boqonnaa 6 booda kan jedhani baay'een isaanii wantoota almost boqonnaa 3 4 kaatanii yoo gaafa laaltanii baay'een isaanii wantoota nama rifaasisan baay'ee qaba namuun sun sodaachuun sun ribis hin qabuu dhiisuun sun maal mul'isaa anaaf yoo jettan hiikisaa kan biraa dammaqaa jirtu deebitanii rafinaa sindamaqsaa ira jechuudha hinde akkasii damna min xiqqoo si yaachiseera taanaan ergaana sitti barataa jirtan xiqqoo si yaachiseera bas inni watiidha taanaan isseeyyoo maaliif waa jirti baqa sindamaqsaa ira jechuudha mirga keessa rukutaa kooftaa galateeffadhaa waa tuttuqaa jira taanaan sirriidha ergaan tokko waa tuttuqaa jira taanaan raffisuu duwwaadhaaf hin dhufne wangeelli waan ta'eef minuma sabukkee jiru wangeelli raffisuu duwwaadhaaf hin dhufne jedhaanii ergaan isaa akkas lafattirannee rafnu lafattirannee boqonnu qabna biyyi kun garuu biyya boqonnaa keenyaa miti lafatti rafnu miti kan rafan halkan rafuudha biyyi lafaan nuuf biyya boqonnaa keenyaa miti kanaaf maaliif hirribinarraa badee dhaga'ee indaa'um caalmaatti sirraa baduu qaba ka amma sacha sagangalchaa sireera sagangashaa bulchootuun taane irriba sirraa balleessee samaayii si yaachisu tokko mirga keenyaa kaas innum irribumtu afuuraa sirra ciise maqaa Yesuusin sirraa ka'u ነው በቃ እንድትነቁን አላማው ነው ጂኦታ ዴራ ስረዳ በተመ ከበርቲ በማጅሩ ፍቆ ከናፊ ካዩንሳ ሌላ ነገር አይደለም እንድነቁ ይስቡ መንቃት መንፈሳዊ ሪባ አፉራ ኬሳ ደመቁ ወቹ ከናፍ ቶልበና ራበቆና ኩለ ሰደፋላል በቆና ኩለ ሰደፋረቲ
boqonnaa kudha lammaffaa irratti waa'ee jawwee mataa torbaaf gaanfa kudhanii sana ilaalle isa booda immoo boqonnaa kudha sadaffaa dhufnee raawwanneetu torban boqonnaa kudha sadaffaa irratti waa'ee bineensichaa akkuma kana waa'ee bineensa isa galaana keessaa ba'u bineensa isa lafa keessaa ba'u akkuma kana bineensa isicha bifa fakkeenya bineensichaatii fi gubaa bineensichaa kan jedhu toppikiiwwan arfan kana ilaalle. Boqonnaan kudha sadaffaan kun waa'ee bineensota jedhee inni dubbatu kun bineensi inni galaana keessaa ba'u eenyuudha jennee eewdeen nama bineensa wayii nama mataa torba qabu gaanfa kudhan qabu tuun taane nama akkamii yoo jettan mootummaadha way mangist namni kun yookaan የዓለምን መንግስት ሞቱማ ቢያ tokkotuun taane ኢንተርናሽናል የሆነ ገቨርንመንትን yookaan authority akka kanaa nama qabu authority aangoo international ta'e aangoo biyya hundumaa irratti kan fudhatu ta'ee aangoo sana guutummaa guutuutti seexan harkaa fudhata namni kuni akkuma gooftaan Yesuus Kiristoos waaqa guutuu nama guutuu ta'e inni kun immoo nama guutuu seexana guutuudha. Aangoosaas aboosaas guutummaa guutuutti seexana harkaa fudhata namni kun. Namni kun waggoota torbaaf biyya lafaa kana bulcha. Waggaa torbaaf Daani'eel subaayee 70 Daani'eel jedhama waggaa torbaaf jechuudha. Waggaa torbaa yeroo darbe isinii kaaseedha isa kana Waaqayyo dhuma biyya lafaa yookaan biyyi lafaa kun kan isheen daangaa godhee kaa'eera waan ta'eef yeroo isheen itti dhumtu subaayee 70 kaa'e. Subaayee 70 jechuun subaayeen tokko waggaa torba. Subaayee 70ffaan subaayee 70 keessaa 69 xumuramaniiru. 69ffaa irratti Masiihiin dhufee hin du'aa jedhee raawwatee itti dubbate Daani'eelitti. Yeroo gooftaan Daani'eelitti kana dubbatu Masiihiin dhufee hin dhalanne iyyuu 69ffaa irratti dhufee du'aa jedheen 69ffaa irratti dhufee gooftaan du'eera. 69ffaaf 70ffaa gidduu waaldaa kiristaanaa gidduu gale dhufe. Du'a Kiristoosiin waaldaa kiristaanaa ba'e. Waaldaan kiristaanaa gaafachii abbaatu jechuudha. Waaldaan kiristaanaa saba keessumaa saba Oromoo warra ta'an bukkeedhaan wangeelli hamma ga'utti Waaqayyo saba Israa'eliin akka isaan gooftaa Yesuusiin hin fudhanne hin dandaziise. Hin adooche jechuudha. Kanaaf amma wangeelli lallabamaa jira. Kallattii hundumaa daarii hundumaa irratti lallabamaa jira. Maal gochuudhaaf? Warra Orma jedhamnu keessaa walitti qabuudhaaf. 69ffaan xumuramee 69ffaaf 70ffaaf gidduu dhufee kun gale. Bara araaraa kan jedhamu kana dhufee gidduu gale. የግሬስ ታይም ዛሬ ጌታን እንቀበላለን namni gooftaan fudhata gooftaan amanata gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanata jechuudha. Namni gooftaa Yesuus Kiristoosiin fudhachuudhaaf ayyaanaan fayyuudhaaf amantiidhaan fayyuudhaaf carraa arganne jechuudha. Barri araaraa kun immoo hin cufama. Barri araaraa kun dhumatti hin cufama. Guyyaan isaa guyyaa akkasiitiin jedhamu garuu hin zaggaal. Akkamitti cufamaa yoo isin jettanii waaldaan kiristaanaa amma wangeela lallabaa irti karaa garaagaraa namoota gara mootummaa waaqayyootti jechuudha. የሆነ ጊዜ ግን ይሄ ፋይል ይዘጋል። መስበክ የማይቻልበት namoonni gooftaa yeroo isaanitti hin fudhanne dhufaa jechuudha. Yeroo carraan akka kanaa hin jiraanne dhufaa jechuudha. Waggoota torban sana keessa mootiin kun achi as ba'uu fi Israa'elii wajjiniin diilii akka inni godhu nagaa akka inni buusu. Isa booda waggaa 3 walakkaa nagaa erga ta'ee booda waggaa 3 walakkaa booda garuu maalummaan isaa sirriitti achi as ba'a. Sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Tasalonqee isa tokkoffaa boqonnaa lamarraa gaafa fudhattee dubbista isa lamaffaa lamarraa gaafa fudhattee dubbistanii amma akka hin mul'ifneefidha. Amma inni mormituun Kiristoos sun akka inni hin mul'anneefi wanti isa dhowwu jira jedha. Wanti isa dhowwu sun gaafa inni karaarraa ka'u garuu of mul'isaa jedha. Boqonnaa 12ffaa irratti immoo jawwechi yookaan seexanni jechuudha. Jawwechi Mikaa'elii fa'aa wajjin akka inni wal lole ilaalleerra. Mikaa'elii fa'aa wajjin erga wal lolee booda qilleensa keessaa gara lafaatti gad darbatamee jedha. Isaan booda yeroo xiqqoo akka qabu hubateedha. Kanaaf seexanni namichi kun almost gaafachi as ba'u waggaa 3 walakkaadhaaf hin goyoomsa. Waggaa 3 walakkaa sana booda garuu namichichi silumaa completely foon uffate malee seexanuma waan ta'eef guutummaadhumaa guutuutti seexanummaan isaa mul'ata jechuudha biyya lafaa kanarratti. አንደኛ authority አለው ስልጣን ቀባ ስልጣን ብያ እንቀባታ ኢንተርናሽናሊ የመግዛት አለው ከናፍ ይወጥቃተ ወጋ ሰዲፊ ጋነቡ ቦቱ ብያ ለፋ ዱፋ ይችላል አገሰኒቱ ሲኦል ኢንገንተ ማሊፍ
Seexanaaf sababii seexanaatiif bara. Sababii seexanaatiif. Kanaaf karaa namicha kanaa biyya lafaa irratti abiddumatu gad dhufaa jechuudha. Abidda gad dhufa jechuun ከፍተኛ ጭካኔ ከፍተኛ የሆነ ርኅራኄ የሌለበት ነገር ይሆናል ማለት ነው። ወጋ ሰዲ ወለካዳፍ kana tartiibaan macaafi qulqulluun ji'a 42f guyyaa 1160f jedhee raawwatee waggaa 3 walakkaadhaaf jedhee kan inni kaa'u hundi isaa waggoota 3 walakkaadhaaf yeroo baay'ee rakkisaan akka ta'e kaa'a. Yeroo sana keessa wantoota ta'an keessaa inni tokko bineensichi yookaan inni mootiin Ayzaabii keessaa ba'u suni injiraata inni kan bifa fakkeenya bineensichaa isa dubbachuu danda'e kan jedhamu inni injiraata. Inni kan biraa raajii sobaati. Raajiin sobaa kan jedhamu tarii amantaan sobaa international ተቀባይነት ያለው ሰው ይሄም ሰው ነው። bineensinni lammaffaan kunis namuma international ተቀባይነት ያለው nama goyoomsuu kan danda'u dhaabbata kamiin keessaa kan inni ka'u annaaqim. Nagar ግን dhufee raawwatee eenyuudhaaf haala mijeessa yoo isin jettanii bineensicha isa jedhamu kanaaf haala mijeessa. Maal jedhee haala mijeessa? Gubaa bineensicha bifa fakkeenya lakkoofsa bineensichaa namoonni yoo fudhatan rakkoo hin qabu jedhee haala mijeessa goyoomsa namoota wallaalchisaa jedha. Waggaa 3 walakkaan suni yeroo hamaadhaa isiniin jedheera. Yeroo rakkisaadhaa isiniin jedheera. Yeroo rakkisaa sana keessa bineensichi bifa fakkeenya isaatii kan jenne yeroo darbe kaafnee ilaalle sanaan wanta wal qabatu wayii namoonni mallattoo akka fudhatan akka isaa sagadan barbaada. Seexanni waaqarraas kan jalqaba gad darbatame sigdatii barbaadeeti. Amma karaa namicha isa kanaa, karaa mootummaa isa kanaa, karaa mootii isa kanaa sigdatii falligaan. Akka namoonni isaa sagadaniif immoo maal godhaa yoo isin jenne gubaa bineensichaa kan jedhamu jira inni. Gubaa bineensichaa lakkoofsa 18 kaatanii gaafa ta'e dubbifatan gubaa bineensichaa yookaan mallattoo bineensichaa harka isaanii mirgaatiif adda isaanii irratti akka isaan fudhatan taasisa. Dirqamaan jechuudha. Dirqamaan. Eessaaf eessan jedhee? Mirga keessa mirgaa ol kaasaa sirriitti naa fudhaa. Harka mirgaatii fi eessa irratti taasisa? Adda irratti. Adda irratti. Macaafi qulqulluun harka mirgaaf adda waan jedhuufi jechuudha. Kana seeraan qabachuu danda'utu hin dhufaa jechuudha. Yeroo wayii hin dhufaa jechuudha. Harki kee mirgaa addi kee dirqama kan jedhamu yohonee gizee himataan ማለት ነው. Kanaaf wantoota tokko tokko nama kan rabbashamaa jirtan rabbashamina wantoota tokko tokkoon digital IDdhaan maaliin kan disturb ta'aa jirtan disturb sana keessaa ba'a. Masmara gara sanatti geessu illee yoo ta'e amma irratti garuu sana jettanii hin qabatina. Maaliif qaxxitaa harka kee mirgaa jedhame mirga jedhamee yeroo itti dhufu qaxxitaa adda kee jedhamee yeroo dhufu ኢንፎርስ ስለሚያደርግ ይመጣል ማለት ነው። ጊዜው ይመጣል ማለት ነው። kana wal qabatee raawwatee maanni gubaan bineensichaa sun maal ta'a kan jedhu waan tokko tokko tuttuqeen ture. Tarii amma teekinooloojii amma addunyaan irra jirtu irra yoo ilaalle gara caalu amma currently teekinooloojii addunyaan amma irra jirtu irratti yoo fudhannee ilaalle dhimmoonni kanaa wajjiniin wal fakkaatan baay'een isaanii yeroo itti oomishamaa jiran agarra. Amma baay'ochiip kan jennu kanneen akka niirooliinkii faa kan jennu kana gaafa jennu likki qaama kee keessa gaafa galan completely maalummaan kee hafee raawwatee maalummaa kan biraa kan ta'u. Amma እንደ ቴክኖሎጂ እያስተዋወቁ ያሉ ነገሮች አሉ። ፋብሪካን ገራገራ kan isaan beeksisaa jiran jiru. Dhukkubsattoota irratti tiriyaaliin tokko tokko jalqabameera. Yaaliin tokko tokko ittiin yaaluudhaaf. ሞሮፍ እኔ የሚጠራጠረው የሆነ ቁጥር የሚጻፍብን ሳይሆን ዮካን ለኮብሰ ወይ ዱፌ በረፈመቱን ታኔ የሆነ ዲቫይስ ዮካን አማ እቺ ቴክኖሎጂ አማቲን ኩሪጋ ኦፒኒየን ኮቴቹን አከሰት ከነታው ደንዳደ ያለ ዋንተ ይፈጭ ቴክኖሎጂ አማ የሮ ለምን በረኩማ ለመዱራ ዲሞና ከከና ፈጽሞ አይታሰብም። ቴክኖሎጂ ሞባይል እንጅሩ ማል እንጅሩ አማ ተዋናን ባየን ሳከን ሮት ገገፈሙ ያው ሞባይል መከናን ነው ተዋቱ በዲ ወር ነው ተዋት እንደዚህ በሌ ዋንካን በራን ተዋቹ እንደንዳን ዋን ነው ያን ነው ተዋቹ እንደንዳን ፉለኬ ለፈት ጅርቱ ምናምን ከና ተዋቹ እንደንደው ተቆቶ ኮሞስ ማዩሬፉና አይራ ሞባይል ይባቱ ኩኒ የቹን ስልዋራ ቢቶን ታለ ቃፈታ ያጅሉ ከምራስ ቀባበር ሞባይልን ሲምባታን ሲሚ ሲምባታን ኩኒ ኤሰከተ ጅርቱ ማለከተ ሃሶፍቴ ማለከተ ጎቱ የቹን
የሚመለከተው ሌላ አካልም አለ። ከናነለ ዋንተ ነው ያን ገሩን ቤከን ዋንተ ነው ያን ቤከን ጀቹን ቴክኖሎጂ ነው መሰረካ ከናረ ጀራ እያንዳንዱም ዲቫይሶን ዲባየን ሳኒ የሚሰሩት ስለላ ነገሮች አላቸው እያንዳንዱ ማለት ነው። ያደና ማገሩ ተዋቹ እንደንዳን አማ አዱኛን ገረ ከሚረጅርቲ yosin jettani wantoota namni qabu to'achuu duwwaatuun taane namuma to'achuu waan jedhamutu jira amma saayinsiin isaa sanarra ga'eera amma saayinsiin isaa sanarra ga'eera kanarraa kan ka'e chippiiwwan baay'een hojjetamaa jiru amma chippiiwwan baay'een isaanii hojjetamaa jiru tiriyaaliidha biyyoota tokko tokko naannoo Swiidinii faa yoo fudhattan persentii hedduun isaanii harka keessa galfachuu jalqabaniiru amma waan xiqqaadha harka keessa gala kanaan booda akkaawuntiin kee maalummaan kee hundumtu achirra jira meeshaa barbaachisu gabu kee gaafa dhattu maalummaan kee hundisaa maallaqi kee hundisaa achuma keessa jira. inni sun kanneen amma kanneen neurolink kanneen yaada namaallee wanta ati yaaddu faa kan beekan wanta ati yaaddu mataasa kanneen wanta hojjechuu danda'an ቴክኖሎጂ ፈካተን ላተን አድቨርታይዝመንት ይሰን ይወጀተማ ጅራ አማ ዱኛ ረተችው እንሱን ተሪ የሆነ ጊዜ ላይ የሚነሳው መንግስት ሊጠቀምበት ይችላል ወይ ዲቨሎፕድ ወይ ጉደቴ ይችው ሰነቷቸው ከንደንዳንሞ ኢነ ቢሊየኖታን ናም ቶኪቲን ሳ ነሞታ ቢሊየናን ሲያተቆቷቸው ዴቢሱ መልሲ ዴቢሱ ፊከንደው አርቲፊሻል ኢንተለጀንሲን ጉርጉዳ ነው ጀተማ ጅራም የሆነች ብረት እዚህ ውስጥ ከገባች ቀጥታ ብረቱ ከሳተላይት ጋር ከነዛ ነገሮች ጋር ጆይን ካደረገ ያው አፍተር ሮቦቲ ማሶቸው ነው መጎቹ እቹ ደሜቹ አደም ሰከ ከናቶ ደም ማጅ አዱኛን ገረ ሰነት ሽፍት ጎቻ አይርት ሮቦቲ ሶቾቹ ቢሞ ጌታ ገረቱ ከነታ አመለ ማሉማን ሰናሰነንተው እቹ ነሞነከ ከና ኦልሞስት ነሙማን ቀበኒ እቹ ነሙማን ሳኒ ኦሬዲ ሀክድ ታአቹ ሜሻንሱን ገረ ሰነት ዋንጌ ሱነት ፈቃታና ነትፈካት ወንቶታ አመታ አጅረን የጅኒ ወልቡኬ ቀቤ ጋፈን ይላሉ እቺ አመረት ገሩ ባስገዳጅነት ሳይሆን አካይ ክምና ላፍተውት ከማልተውት ወንቶን ያለ ማጅረን ጅሩ የሆነ ጊዜ ላይ ሊመጣ ይችላል መቼ አልናቀም ቦር ኢምቤን ወጋ ኩደን ኢምቤን ወጋ ሸንተም ኢምቤን ወጋ ሊበምቤ ምንም የመናቀው ነገር የለም እና ሱን ኢንፎርሲታ ሁምናኒ በግዳጅ ነው በሰዎች ላይ የሚጫነው በአለም ዙሪያ ማለት በግዳጅ ነው በሰዎች ላይ የሚጫነው ከናፍ ቴክኖሎጂ ወን ጅራን ባየን ሳህራ ከነም በአጅራን ሰና አከ ገርጋሩት ከነው ሚሸማጅራን ኩን ኮ ጎፍታ ዱበቴ ዋንተ ሀፉደ እንደው ሚትየቹ ሀረ እንድንፈራ እንድንጨነቅ አይደለም ወልማ ገለገሩ አንተ ኮ ቤኩም ባየ ሙርቴ ይሳለ የሆነ ነገር እየቀረበ እንዳለ በጣም እርግጠኛ መሆን ያስፈልገናል የሆነ የቀረበ ነገር እንዳለ ኮንሺየስ መሆን በጣም ወሳኝ ነገር ነው ከናፎሬ ማላጎኑ ድሮዱኑ ወቱን ድሮዱ ወያይሩ ወንዶ ማል በቀቴ ድሮዱ ተበይቆይ ምንድነው የምናረገው ሌላ ጭንቀት አይደለም ጌታ በእኛ ላይ የጫነው አንድ በርሲሲ ዋልዳ ክርስቲያና ጎሰ ለመጅራ ኢሞታ ከነ ይላለቱ ጀዴስኒ ካሴራ ወጋ ሰዲ ወለካ ይሮ ረኪና ሰነ ኬሳ ሲንጅሩ እንደምና ጀዳሜ ከንበርሲፈሙ ጅራ ማሊፊ እንዲ ከራራ ከውሱን ዋልዳዳ ዋንቴፍ የሮ ሰነ ነው እንደምና ወራ ሀፈቱ ወራ ዲዴቱ ረከተ ማሌሳ ካን ጀዳሜ በርሲፈሙ ጅራ ሰየውቱ ተኤ ነመቲ ቶላ ባይ ጋሪ ሀፉን ገሩም በርባጭሱ እንዳንቀር መዘጋጀት ያስፈልጋል ማለት ነው ማሊፍ ቡተሙን ተሳ ዋንተውፍ ፈየቡሌ ሰላልችኩን ማሊፍ ያ ጭንቀት በጣም ከባድ ነው ሰነ ከሰቲ ወሪከው ዋቀዮ ታአኒም ከው ወሪ ከምብራንገሩ ብየ ለፋረቲ ነፉ አኩማ ከነሞ አማንቶቱ መታአኒሞ ከነን እንቆፖፍ ነይነፉ ኢሳኒ ዳለተ መሌ ወረቆጳኒ ጀራኒ ላለቱ ጀዳሜ ከምበርሲፈሙ ጅራ በልናን ባይናን ዋልዳን ክርስቲያና ከንረተመንት ቀበዳ ከናመንት አና ቪው ቱጅራ ዋን ኢነፋቱን ታኔ ኢላልቾተ ዋንጅረኒ ቢላልቾተ ዋንጅሪ ሲምበርሲሱ ፊ
ilaalchi ilaalcha. Jala murtanii kana jechuun dandeessan ilaalcha irratti jechuudha. Kun ta'uu danda'a, sun ta'uu danda'a, sun ta'uu danda'a waan ta'eef. Yoo inni kun ta'es qophaa'uudha kan dura jiraatu. Maaliif akka nafneef jechuudha hafanii rakkina sanaaf akka hin taanetti mazzagaajet ነው የሚያስፈልገው. qophaa'aa jedhame dammaqaa jedhame qophaa'aa jedhame waan ta'eef. Qualificationii lafa kaa'eera waan ta'eef. Maaliif misirroodha qophaa'uu qabdi jechuudha. Isa kana lafa kaa'e waan ta'eef gooftaanii jechuudha. Maaliif waldaan kiristaanaa rakkina irraa akkamitti haftii? Du'a yoo ta'e komu nuuf haaraadha malee wallee sababii pheenxee ta'a sababii gooftaa amanataniif du'uun nuuf haaraadha malee amantoota chaayinaa fa'aa keessa jiraniif amantoota biyya arabaa fa'aa keessa jiraniif እኮ harrayyuu du'aa jiru ajjeefamaa jiru ምንም ለነሱ እኮ ምንም አይደለም አመኑቱ ከናጅ ነመጄሳ ምናምን jedha malee ለነሱ ምንም ነው harrayyuu ajjeefamaa jiru gooftaa sababii amanatan du'aadhaaf akkuma kana jaarraa jalqabaa keessa amantoonni turanii jechuudha amanannaa isaanii duwwaadhaaf bineensaan nyaatamaa turan ajjeefamaa turan taadiyaa kan warra dhumaa kana immoo maaltu adda godhee raawwatee waaqayyo rakkoo jalaa baasaree keessuma dabarra malee kan jedhee amanu immoo jira okay liyoonichi ilaalchichi jechuudha maaliif hojjettanii waaqayyo du'a foonii kana jechuudha du'a foonii kana hin sodaatinaa jedheera gooftaan gaafa dubbatu atti furuu isa kana hin sodaatinaa waan jedheef waldaa kiristaanaa keessa dabarsuu danda'a indaa'uuf rakkoo sanaan qopheessuu danda'a annaaqim ምንም የምናውቀው ነገር የለም ilaalchonni akka kanaas jiru garuu kanaafi isicha rakkoo sana guutummaa dura butamnatuun taane waggaa 3 walakkaa dhumasa yeroo xiqqoo nagaan jiru sana achuma sinne maaliif kanaafis tiksiin jira dhaggeeffadhaa nagaadha fayyaadha nagaadha tu jedhanii badiisii akka tasaa dhufa waan jedhuufi lik seexanichi tun nuuf mul'isin nu hin deemnaa kan jedhamu jira deebi'ee boqonnaa 13 sana keessa warri qulqulloonni obsaan danda'uun isaan barbaachisa kan jedhuu fi obsaan danda'u qulqulloota kan jettu kun eenyudha kan jedhamee ka'u jira. Kanaaf rakkoo sana keessa dabarra malee rakkoo sana keessa dabarree garuu dheekkamsa ganaa ilaalla boqonnaa 16 kaanee dheekkamsa waaqayyoo jira. Dheekkamsa waaqayyoon hirmaannu maleessa rakkoo keessa hin dabarraa jedhamee kan barsiifamu jira. Waldoleen akkasitti barsiisan jiru. Inni sadaffaan immoo hunduma isaayyuu dheekkamsichis namuma keessa jirra waan ta'eef nurra hin ga'a rakkoo irraa sinafnu dhumuma irratti gaafa waggaan torbaan sun gaafa dhufu gooftaan fi lafititti biyya lafaarra waan dhufuufi lekka gaafanii dhufuudhaaf jedhu oluma baanee simannee wajjiniin dhufnaa kan jedhamus jira. Sadan kun jira ilaalchi kun sadanuun isaanii dhufaatii gooftaan jijjiiran sadanuun isaanii yeroodha malee tarmi waldaan jirtii fi hin jirtuu isaati malee rakkinni biyya lafaarratti dhufuusaa hin haalan jechuudha ilaalchonni sun sadan machee ነው yoomi taayimiingii isaa kan jedhu duwwaadha. Kanaaf nuyi isa kamiin qabannu ree isa jedhuudhaafi isa dura butamnu qabannu ameen jedha maaliif qophaa'uudha waan ta'eef jechuudha yoo dhufe immoo isa kana habeennu የሚመጡትን ነገሮች እንወቅ habeennu yoo inni kun maggalatii miti laasilitti meera ilaalcha jira waan ta'eef isa kana haqabannu hin butamna kana maala goonu aqophoofnu yoo hafne rakkisaadha waan ta'eef yoo hafne isicha baqannu sana isicha jibbiru sana wajjin wal agarra waan ta'eef jechuudha. Kanaaf lassuu inni zagaaj yoommoo inni kun ta'uu baatee butamuun hafee isa sanatti dhufna ta'e immoo gilxii matti dhufa wanti kun yohonee mandara keessa waan deemu tokko sitti hin fakkaatin beggilxi ነው የሚመጣው አምልኮ ነው worship ነው የሚመጣው በቃ ta'uu qabaadhaan dhufa as gaddadamee dhufa waan ta'eef yeroo sana keessa dirqama kana keessa hin gallataanaan yookaan immoo kan ituun butamin hafnellee yoo hin jiraanne ta'e jechuudha wanta kana beekuu danda'utu dura jiraata. Maaliif kanafan jiraachuu waan danda'aniif yaaltazagaaju maaliif qophaa'aa jedhameera dammaqaa jedhameera kan hin dammaqne kan hin qophoofne hafuu waan danda'aniif jechuudha noo jedhanii bineensicha didanii du'uun murteessaadha jechuun mallattoo isaa fudhachuu didanii du'uun murteessaadha jechuudha. Isa kana habeen kanaaf boqonnaan 18 kun waa'ee lakkoofsa 666 gaafa kaasu 6 lakkoofsa namaati 666 tuun taane 666 hiikisaas jechuudha. Torba lakkoofsa waaqayyooti ፍጹም ነው የእግዚአብሔር gaafa guyyaa torba kan jedhamu lakkoofsa waaqayyooti 6 immoo lakkoofsa namaati namni gaafa guyyaa 6 uumame. Kanaaf sadii immoo የፍጹምነት ምልክት ነው መጽሐፈ ቁልቁሉ keessatti kana jechuun nama guutummaa guutuutti to'achuu jechuudha hiikisa. 666 jechuun የሆነ harkarratti kan barreeffamu wayiituun taan guutummaatti nama to'achuu jechuudha. Guutummaa guutuutti 6
lakkoofsa namaatii isiniin jedhee sadii immoo sadii immoo mulaatin ነው የሚያሳየው ስላሴ ትሪኒቲ mulaatin ነው የሚያሳየው kanaaf 666 ቱን ታነ ጃ lakkoofsichi namni gaafa guyyaa ja'affamaan uumame lakkoofsa namaati guutummaa guutuutti amma sini kaasee amma wanta nama siistamamaa jiru maaloodha qabeenya mana maallaqa akkaawuntii to'achuudha miti hin jedhe kan jiru kana jira itti aanee kan jiru immoo maal ta'a yoo jette guutummaatti maal dabalate lubbu fooniif afura nama yaadana completely control ማድረግ እሱ ነው ማለት ነው kanaaf hin fudhanne waan ta'eef hin sodaatin jechuudha merka keessa rukutaa gooftaa galateeffadha ግን ጥንቃቄ ይፈልጋል ማለት ነው በሮኒ ከነ ቦደ ሶቾን ሁንድሳ jechuudha በመለየት መንፈስን በመለየት መሄድ ያስፈልገናል ማለት ለምን ፊት ለፊት ወጥቶ የተገለጠ አውሬ ባናይም ሴንስ እናረጋለን ሽታን ሳተኮ ዋንተኑት ሴንስ ጎኑ ጅራ አድኛን ጋር ከሚት ሽፍት ከፍሽን ጎቻ ጀርቱ ሴንስ እናረጋለን ማለት ብርሃን ውስጥ ስላለን ነው የሚገባል መቃኑ ዋቀዮ ከኑልፋት ያተው ይሄ ነገር በባውሺፕ ሊመጣ ይችላል ይሮደ በስኒካሴ አስፈሪ በሽታዎች ተለቆ ምናልባት በክትባት መልክ ሊመጣ ይችላል አናቅም ተንኮሊ ጉዳዳን ጉተሜ ለብይ ለፋ አመረጥቹ ባርኮዲ ወይ ከሌላለቱ ዮካን ወንቶታ አካ ታቱ ወይ ዮካን ማንሸኒ ንቅሳቲ ወይ ፈካቴች ድፉ ደንዳ አኩማ ስለሲኔ እንጀዴ ዋልከ ከሰ በቃ ወልማ ገለ ሐርከ ምርጋ አደ ዋንተ ጀቱ ከና ያ በቃ ከስቲ ለሌ ገና ጎዳች እና ፊት ለፊት ደግሞ እንደሚመጣ እንዳስ በቃ የሆነ ጊዜ ላይ እቺ ፊት ለፊት ይመጣል ግልጽ ሆኖ ይመጣል ተወስዳለህ ማተወስድ ከሆነ ትገደላለህ እንደዛ ነው የሚመጣው ከጀዳ ወረን ፍረን ማልታ አይዳ ቢነስቺ ወረን ሳምሰገን ማልጎዳዳ ሂነጄሳ ዋንጀዱፊ ቀጥታ መከከነ ትዱፋ ዮካን እንዱታ ሂምብቱ ሂንጉርጉርቱ ፍረቹ ቀብዳ አይዳ ማሊፍ አማ wantoonni tokko amma gara sanatti shift gochaa jira waggoota isinii kaaseera kashiin waggaa muraasa boodan bada addunyaa kanarraa isiniin jedhe birriin harkaan lakkaa'amu kun wanti sun gara sanatti deemaa jira maaliif gara sanatti deema yoo isin jettanii amma rakkoo hin qabu bituu gurguruu hin dandeessu osoo isin jedhe birrii kiisii keessa keettee hidhattee waan nyaattu bitattee galta mitiire gaafa completely digitally gaafa ta'u garuu ati to'achuu hin dandeessu completely gaafa ta'ee jedhee birriin hin jiru taanaan maallaqi kun hiikan wantoo miti bar bakka kana booda noottiimtu hiikan qabu taanaani sirkan jiru jechuudha wanti itti qabdu hunduu isaa eenyu keessa jira harka kan biraa keessa jira wanti itti qabdu hunduu isaa achi jira kun immoo bamootoo darajaa World Economic Forum maal jedha bara 2030tti waan tokko iyyuu hin qabdu garuu gammadaa taataa jedhe waan tokko iyyuu hin qabdu 2030 ላይ kana jechuun maa jechuudha እያንዳንዱ ነገር በሚትፈልጉ ሳይሆን ሌላው አካል በሚፈልገው አካል ልክ ነው የሚሄደው አረፈከኛፍ ባንኪዳ ብሪ ኮመዲ በተኩ ባፈቹ ይበርበደን ጀቹ ባፈቹ እንደንደሰ በቃ ሐራፍ ኮመኮለሽን ዱባይ ወካን ሻንተማ ዱባሲ ያማሜሲ እንጀራ ብርጅ ከነኙት ካም ባንኪት ሞ አንጌት ብርጅ ካንኬት garu ndandesu sinja kama geetiin bar kan ndandesu sinjero jechu halonni kun amma completely gaafa gara sanatti shift adeemaa jiru hafuu ndanda afuu ndandau karaata ifamuu ndanda ፈጽሞ ይቻላል ማሊፍ ቃል ስለሆነ ግዴታ ነው መፈጸሙ ታውን ሳድል ከማ ሰገሌላ ዋንቴ ፈቹት አዋንቶ እንደምቱ ጋፈ ተቀለለሜ ከከነ ተየጀደዶ እሺ ከነ ፍረቱ ማለ ዋንቶ ኮምቢቱ ዋንቶ ኮንጉርጉርቱ አይ ናምቢታ ደዮት እንጀቴ ዋንቴ ተዶፈቴ ቲምቢታ ተኮዩ እንጅሩ hinqabdochu bira sistema sanatti deemaa jira addunyaa namala kashi balleessutti deemaa jira jechuudha biyyoonni akka Estonia faa kan jedhaman almost balleessaniiru Afrikaa balleessaniiru Kenya faan almost balleessine garuu percentage hedduun gara sanatti shift godhe Itoophiyaan yooma bikko birri baannee deemuu dhiifneedha nuyyuu mitiire moobaayilii baannee deemna malee birri baannee hin deemnu baay'een namaa akkuma birri baay'ee baatee hin deemu garuu kashiin jira kashii waan jiruuf waan nyaattu wantoota tokko tokkoon bitatta na hubataa jirtu yeroocha ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ግን እነዚህ ኖቲን ብሪን ማለቅ ገባረ ጅሩ ኩኒ ይጠፋል ሰናፎ ከነነም በየ ከኛ ከሰት ባይየለን ሻከም ከነነካ ክሪፕቶ ካረንሲ ከንጀደሙ ብዮታ አሜሪካ ፋ ከሰቲ ዲጂታሊ ቢቴ ጉርጉሩም ጅራማ ወንቶን ሳኒ ቦአኒሩ ለፈጅሩአማ ጀቹ ኢሞነ ከከና በከቀበታ ዲም ሲስተሙነ ከከና በከቀበታ ዲጂታሊ የሆኑ ነገሮች ቦታ የያዙ ይሄዱና የሆነ ቦታ ላይ ምንም የለህም ይገዛሉ ካልክ ግዴታ የሆነ ዋንተ ፍረቱ ወይ
akka kanatti nachi dhufaa jechuudha. Kanaaf waggaa kuma tokko booda waan ta'eef hin sodaatin arafa. Harka keessa warti Muusaa gooftaa galateeffadhaa. Jechuun anaalisisii namarraa gaafa ka'u jechuun akkaataa nama dubbadhe amma kanarraa gaafa ka'u yoo waggaa kuma tokko faan fakkaatu moo doktor? Kanan caala kanuma ta'a bakka. Kanaaf wantichi jechuudha dhufuudhaaf. Waggaa kuma tokko bakka kanaaf rafaa jechuudhaaf hin jedhe an fixeera kan koo. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 10. Ergasiis ani ilaalee hoolicha tulluu Tsiyoon irra dhaabatu nan arge. Namoonni kumaatamni dhibbaa fi 40,000 warri maqaan abbaa isaatii adda isaa caafamee ture isaanii wajjin ture. Sagalee akka huursaa bishaan baay'ee akka gungummii qaqawwee guddaas Waaqa keessaa nan dhaga'e. Sagaleen ani dhaga'es waan akka sagalee kiraaraa warri kiraara rukutan dhageessisanii ture. Isaan faarfannaa haaraa fuula teessichaa fuula uumama lubbuu qaban arfanii fuula maanguddootaa duratti hin faarfatu. Faarfannaa sana immoo warra 100,000 fi 40,000 biyya lafaa keessaa furaman sana malee namni biraa tokko illee baruu hin danda'u. Isaan kuni warra dubartoota bira dhaquudhaaf of hin xureessine isaan qeerrota duudaadha. Warra lafe hoolichi dhaqu hundumatti warri isa duukaa bu'an isaan kana. Isaan kun warra sanyii namaa keessaa Waaqayyoof hoolichaaf furaman warra jalqabaati. Somni tokko illee afaan isaanii keessatti hin argamu. Isaan warra mudaa hin qabneedha. Kana booddee ergamaan biraan tokko wangeela isa barabaraa baate warra lafarra taa'anii saba hundumaa gosa hundumaa afaan dubbatamu hundumaatti nama hundumaattis labsuudha. Bantii Waaqaa walakkaa utuu balali'uu nan arge. Innis sagalee guddaadhaan yeroon firdii isaa waan ga'eef Waaqayyoon sodaadhaa. Ulfinas kennaafi isa Waaqa lafa galaana burqituu bishaanii uumeefis sagadaa. Ergamaa biraan inni lammaffaanis isa duraa duukaa bu'ee kufteetti Baabiloon guddittiin isheen sabni hundinuu daadhii wayinii dheekkamsa sahalalummaa ishee irraa dhufu akka dhugan goote kufteetti jedhee. Ergamaan biraa inni sadaffaanis isaan duukaa bu'ee sagalee guddaadhaan namni bineensichaaf bifa fakkeenya isaafis yoo sagade gubaa sana sadda isaatti yookaan harka isaatti yoo fudhate inni ofii isaatii daadhii wayinii dheekkamsa Waaqayyoo isa utuu makaa hin qabaatin oofoo dheekkamsa isaa keessaa buufamu dhuguuf jira. Fuula ergamoota qulqullootaatti hoolicha durattis ibiddaaf dhagaa boba'uun dhiphifamuuf jira. Aarri ibidda isaan dhiphisu immoo baruma baraan oliin ba'a. Warra bineensichaaf bifa fakkeenyichaa isaaf sagadanii fi nama gubaa maqaasaa qabu fudhatuufis halkan guyyaas aara galfachuun hin jiru. Kana keessatti obsaan danda'uun warra Waaqayyoof qulqullaa'anii abboommii Waaqayyoo eeganii Yesuusitti amanuu isaanii jabeessanii hin barbaadama. Anamma immoo sagalee Waaqa keessa warri gooftaatti qabamanii utuu jiranii du'an ammaa jalqabanii warra gammadaniidha. Kana caafi naan jedhu nan dhaga'e. Hafuurri qulqulluunis eeyyee dadhabbii isaaniitti aara haa galfatanii iji hojii isaanii immoo isaan duukaa hin bu'a. Kana booddee ilaaleen duumessa adii tokko ilma namaa kan fakkaatu tokko immoo gonfoo warqee mataatti keewwatee haamtuu qaramaa tokkos harkatti qabatee duumessarra taa'ee ture. Ergamaa biraan tokko immoo mana qulqullummaa sana biraa ba'ee sagalee guddaa duumessarra taa'e sanaan wanti biyya lafaa kana haamamuun guutummaatti bilchaateera darbeera. Yeroon hamaa ga'eera. Haamtuu keerra kaa'iti haame. Kanarratti inni duumessichirra taa'e haamtuu isaa biyya lafaatti kaa'e incire biyyi lafaas hin haamamte. Mas ergamaa biraan tokko mana qulqullummaa isa Waaqarraa keessa innis immoo haamtuu qaramaa of harkaa qaba. Kana booddee inni abidda irratti aboo qabu iddoo aarsaatii gadi ba'ee sagalee guddaadhaan ergamaa isa haamtuu qaramaa baatu sanaan iji wayinii isa waan bishaateef haamtuu keerra kaa'i hurbuu wayinii biyya lafaa kutii walitti qabi jedhee. Kanaaf ergamaan sun haamtuu isaa biyya lafaatti kaa'ee iji wayiniis muka isaarraa kutee iddoo cuunfaa wayinii dheekkamsa Waaqayyootti isa guddaatti gad darbate. Wanti iddoo cuunfaa sana keessa jirus mandara duubatti dhidhiitame iddoo cuunfaa sana keessaas dhiigni ba'ee hamma luugama fardaa bira ga'utti ol ka'ee akka kiiloomeetirii 300 immoo in lola'e. Boqonnaa 10ffaa lakkoofsa tokko ka'ee hanga 5tti waa'ee hoolichaaf namoota isaa arguuf jiranii dubbata. 6 ka'ee hanga 13tti ergamoonni 3 wanta ta'uudhaaf jiru dubbachuu isaanii gaafa himu. Lakkoofsi 14 ka'ee hanga 20tti immoo waa'ee haamamuu biyya lafaa dubbata. Boqonnaa 14ffaan jechuudha. Mul'ata keessatti Yohaannis tulluu Tsiyoon ishee Waaqarraa irratti jechuudha. Ishee Yerusaalem ishee lafaatu hin taane tulluu Tsiyoon ishee Waaqarraa irratti hoolicha arge. Gooftaa Yesuusiin arge jechuudha. Hoolicha arge. Kana qofatu hin taane namoota 144 warra dha'icha mallattoo jaaffaa yeroo dha'ichi mallattoo jaaffaan ta'e ergamoonni suni gaafa isaan biyya lafaa rukutuudhaaf ka'an adda hojjettoota kootiitu mallattoon hin godhin jarri sun yeroo sana lafarra turan.
yeroo sana jechuudha. Mallattoon utuu hin godhamin qilleensa sayyichisu sana dhowwamee ture kanaan dura isinii kaaseedha. 144 namoota 144 gosa Israa'el keessaa Israa'elota keessaa Israa'el gosa 12 qaba 12 keessaa 12 selected akka isaan ta'an dubbata jechuudha. Jarreen kana deebi'ee Waaqa irratti arge guutummaa isaanii arge warra sana lafarratti argee ture yeroo sana mallattoon itti taasifame amma immoo guutummaatti gooftaa Yesuusiin bukkeetti arge jechuudha. Waaqa irratti arge jara kana. Jarreen kuni Israa'el keessaati 144 kun kan isaan filatamanii gosa Israa'el tokko keessaa nama 12,200 maaliin filatamanii yoo isin jettan namoonni kun Waaqayyoof amanamoo akka isaan turan tajaajiltoota Waaqayyoo akka isaan ta'an duraan ilaalleerra ለእግዚአብሔር ፍጹም ታማኞች ነበሩ በቅድስና ፍጹም ሶቢ tokko arba isaanii hin argamneedha dubartoota bukkeedha dhaquudhaan of hin xureessineedha baay'een isaanii tarii dhiirota ta'uu danda'u jechuudha jarreen kun inna jarreen kana arge jechuudha Yohaannis iddoo sanatti jarreen kana Waaqayyoof amanamanii darbuun garuu barbaachisaa akka ta'e jarreen kanarraa agarraa jechuudha wasaanyi ነው እና jarreen kun tulluu Tsiyoon irratti argee jechuudha. Inni kan biraani ergamoonni sadan waan ta'uuf jiru kan isaan itti dubbatan argattu boqonnaa 10 kana keessatti ergamaan inni jalqabaa wangeela baatee yeroo inni labsu agarra. Wangeela baatee yeroo inni labsu agarra. Dhaggeeffadhaa. Wangeela labsuudhaaf wangeela dubbachuun eenyutti kenname? Namatti laatame miti namaaf kan kenname. Amma ergamoonni wangeela labsaan jiran namootatu labsaa jira amma ergama. ይሄ ግን የችግር ጊዜ ስለሆነ እቺ የፈተና ጊዜ ስለሆነ አከን ታያዱት ተቹዳ ለመፋ ተያጅልቶን ቢጀላ ፈረጀራችሁ ዲስ ወደንደው ይሮ ከና ላይኖሩ ይችላል አማ ብዙ ጊዜ ወንተው ተቆ ባየ ገና ጋፈታ ቤቱ ጀረኛ ክርስቲያኑማ ኬኛ ከሰቲ ሐረምነምኒ አሲኒስ ዋይ ኢየሱስ ጋፋ ሐሳሙ እቹ ጉሪና ማውን ተሰላቻ አምቲ ለካ የሆነ ጊዜ ደሞ አለ ነምኒ namoota wangeela dhaga'uudhaaf iyyuu carraa kan inni ittiin arganne ergamaan kun wangeela baatee raawwateetu nama hundumatti wangeela labsa maal jedhee waaqayyoon sodaadhaa waaqayyoof jilbeenfadhaa waaqayyoof sagadaa jedhee bandi bakkul yookaan waldaan kiristaanaa biyya lafaarra jiraachuu dhiisuu dandeessi yookaan immoo utuma jiraattee yoo akkamitti lallabda yeroo rakkina hamaa akka kanaa keessa walitti qabamtee waaqeffachuu walitti qabamtee lallabuun አይታሰብም የሚታሰብ ነገር አይደለም ግዴታ በሌላ ኢንተርቬንሽን ማለት ወንድም ጥቂት አመቱማ usuman butamnu ta'e jechuudha waggoota sana keessa walitti qabameen faarfadhaa walitti qabameen tajaajilama ምናምን የሚባል ነገር አይታሰብም ያው utuma fiidullee duuta malee wantoota injettu jechuudha አይታሰብም የሚታሰብ ነገር አይደለም በርግጥ boqonnaa ja'affaadha keema boqonnaa 19ffaatti boqonnaa arfaffaadha keema 19ffaatti waaldaa waan jedhu sin agarru qulqulloota waan jedhu waa agarra malee mul'atama keessatti jechuudha waaldaa waan jedhamu nagartani yeroo rakkoo sana keessa ወይ እንነጠቃለን ወይ ደግሞ የቸርች ስርዓት ለማካሄድ በጣም ከባድ ነገር ሊሆን ይችላል ማለት ነው ወዳርቱ ዮካንም ቦታም ነደምና አሜን እንጀተኒ ሰከናፋ ዮካን ሞ ስርኖተ ዋልዳ አደምሶተ ዋልዳ አደምሱን የማይቻልበት ጊዜ ይሆናል ማለት ነው እነዛ ጊዜያት ከናፊ የሮባዬ ኦብደንዳ ከደናዳን የሮባዬ ወጫፈ ዱብ ይፈዳ ፐርሰናል የሆኑ ፐርሰናሊ ወደ ክርስቶስ ይደጉ ብለን የምንጨቀጨቃችሁ ለዚህ ነው ይሄ ሊመጣ ይችላል አናቅም ዮቡታምነስ ቁልቁሎታ ዋንጀሩ ነገራ walda waan jedhu garuu hamma maatti nagarre boqonnoota almost boqonnaa afur boodan jiru hamma boqonnaa 19ffaatti latanii nagartani waa'ee walda waa'ee qulqullootaa duwwaa agartu ፐርሰናል የሆኑ ሰዎችን ብቻ ነው የምትመለከቱት እነዛ ችግሮች በየለፋራት ይጀሮ ተፈራረቀን የክርስቶስ ቤተክርስቲያን ተሪሲቸ ከራራ ከውሰና ዋንተው ደንደሱፍ ልትነጠቅ ትችላለች ሁለተኛ ደግሞ እንደዚህ ፍሪ ሆኖ የማምለክ ጊዜ ልናጣ እንችላለን ማለት ነው ጅራቹ ደንዳችሁ ካለመንን ቀበቹ ለከናፍ ኤርገማን ኩን ወንጌል ለለባ ኤርገማ ተመማቱ ወንጌል ትንገነም አመማ ተመጉ ያራ ከነት ነሞታ ከወንጌል ለለበን ነሞታ ትከነም ወንጌል ነሞታ ከለለበን ትከነም ዋንቴፍ የሮሰና ከሰገሩ ኤርገማ ለለቡ ተቆ አርጌራ ይቸው ኤርገማን እኔ ለመፋንሞ ዋይ ኩፉ ባቢሎን እንዱበታ ባቢሎን ኤኙ ተሪ በቆና ቁሎ ሰደ ተፋራ ሲጥሩፍ ነው ዋይ ባቢሎን ባቢሎን ቤቶኒ መጫፋ ባየን አከረት ወለ ገላኔት አሜሪካ ላይ
biyya lafaa xuraa'ummaa garaagaraatiin kan balleessite በዚህ መጨረሻ ዘመን ላይ አሜሪካን ኩፍቲ yookaan adabbii cimaa tokko fudhattii jedhamee yaadama. Tarii magaalaa booddee ka'uus ta'uu danda'a. Lamin super poweridha waan taateef super power jechuun biyya hunduma irratti mootii taatee waan jirtuuf beektonni macaafa baay'een kanatti walii galu. Bara dhumaa kana jala amma barichi bara dhumaati waan ta'eef bara dhumaa kana jala paaworii qabattee kan jirtu isheedha waan ta'eef kan waaqayyo ishee itti eekkamee koffisu isheedhuma maaliif wangeelas hojjetteetti xuraa'ummaadhaanis immoo biyya lafaa balleessiteetti jedhanii kana manan jiru. Leela Ameerikaa hin ta'u baafa goo keessaa magaalaa ganaa ka'uudha jedhee kana manus jira. Walumaa gala garuu የሆነች ሱፐር ፓወር የሆነች ሀያል መንግስት በዚህ መጨረሻ ዘመን ላይ የእግዚአብሔርን ቁጣ ታገኛለች ማለት ነው። ጫልማት በቆና ቁራ ዘዴት ተፈራ ተገራ በቆናኒ ኤርገማን እኒ ሰደፋኒ ፍርዲ ነሞተ ቢፈ ቢኔንሲቻ ፍደተን መለቶ ቢኔንሲቻ ፍደተኒ ቢኔንሲቻ ሰገደኒ ፊ ቢፈ ፈኬኘ ቢኔንሲቻ ሰገደኒ ስኒ ካሴር እኒ ኩኒ ዋይን ቢኔንሲቻ ሰገዱ almost raawwatee cubbuu dhiifaman qabneedha. Namni gubaa bineensa sanaa fudhata taanaan bineensichaaf sagada taanaan deebi'ee nama ta'uu hin danda'u. Maaliif namummaan isaa completely bineensaaf dabarfamee waan kennuuf qalbii jijjiirrachuu hin danda'u. Qalbii jijjiirrachuun waayyuutu hin taane deebi'ee raawwatee araara gaafachuu hin danda'u. Araaras hin argatu. Een yaa'il cakkaanyi ነው. Kanaaf wanti dhufu suni ቢቶፍ ጉርጉሩን ኢትነስ ገደዱዳፍ ማለ ካዮን ሳማንዲዮስ እንጀተን የዘላለምን ህይወት ለመናጠቅ ነው የሚመጣው ጅሬኛ በረበራ ነማ ቡቱዳፍ ከነንሩፉ ማለ ዲማ ቢቶፍ ጉርጉሩት ሚት ከነንሩፉ ዘላለም በክርስቶስ ያገኘነው ዘላለማዊ ህይወታችንን ለመነጠቅ ቡቱዳፍ ጉባቢኔን ሲቻፉዳቸውን isa wajjiniin nama walii galuu wajjiniin completely namni sun yeroo sana jalqabee diina waaqayyoo ta'a jechuudha. Kiristaana akkamii haa ta'u tajaajila akkamii haa ta'u yaanni ነገር ካሰብት ካደረገ ግን ከእግዚአብሔር ጋር ጠላት ነው የሚሆነው። ዲፈማ argachuu hin danda'u akka baraara araarraa cubboo hojjetee namni yaa waaqayyo naadhiis jedhee ዲፈማ argachuu hin danda'u. keessa galfadheen harka qoositti muree baa hin danda'amu. በቃ already ከተቀበልክ አለቀ ማለት ነው። Malta ajera namna kakana tokko dheekkamsa waaqayyoo jalatti kufeedha isicha makaan qabne dheekkamsa waaqayyoo fudhateedha እግዚአብሔር ነው ቀጥታ ከሱ ጋር ዲል የሚያደርገው ለማፋኒ namna kakana dhagaababa'uun dhiphifamuudhaaf jira fuula ergamootaaf fuula hoolichaatti halkaniif guyyaa namna kakana raawwatee barabaraan aaran galfatuudha seensu yeroo yartuudha doorsisiisa yeroo yartuudha rakkoonse yoo jala faame waggaa 3 walakkaa isiniin jedheera humnaan kanatti as ba'u inni kan biraan fedhaan namni fudhachuu danda'a male kuma biyyoota garagaraa keessa taa'aa jiru jechuudha kuma namoonni biyyoota garagaraa keessa seexanaan fedha isaatiif sagadaa jiran sagaduu danda'a male baasgaddaach malki የሚመጣው ግን baasgaddaach malki simata yoo jala ba'a yoo dhokatee jala ba'e namni waggaa 3 walakkaan yoo haalli isaa hin mijatee haala surveillance baraammaa kana jiruun immoo በጣም ከባድ ነው የሚሆነው ነገር ግን ነወን tokko amanuu danda'uu qabna torban isinii kaaseera yoo dhimmichi bara keenya achi dhufate yoo ta'e dhimmichi tunu jirru yoo dhufate jechuudha waan tokko amanuu danda'uu qabna kiristaanaaf du'i foonii dhuma isaa miti kiristaanaaf du'i foonii raawwatee dhuma isaa miti lamin tinsaa'ee alla gooftaan du'e akkuma du'aa ka'e gooftaan du'e boolla keessa tafeera hello hafeera yesus du'e boolla keessa tafeera hin hafne yesus kanaaf kiristaanaaf du'i foonii dhuma miti nuyiif du'i foonii dhuma miti nuyi hin kaana mee ameen jedhaa ol kaasaati mee annan kaa jedhaa mee ol kaasaati warra achiin badana sodaatan malee sanu maaliif sodaanna warra achi du'a kan biraatti ce'ana sodaatan malee nuyi koo hin kaana እኛ እኮ እንነሳለን ስለዚህ አንፈራም ቢመጣም አንፈራም ማሊፍ የወጀተን እንካና ሜል ካሳ እኒ ዱኤ ዱአኑ ካፈተ ኢየሱስ አውልፋቱ አሜን ማለ አሜን ጀዳ ራቫጋዳ ጋማትሮብ እኛ በኃይል ነው የምንነሳው ካውዱ ዋሚት በራ ኢየሱስ ይወጅን እንደብነዱፍ ነበር አብየ ለፈር ሜያቲ አሜን ጀዳ ጋፈን ሙለቱ ሳወጅ ሙለን ነበር አደብኔ እሺ ብየ ከናፍ ሞትን መፍራት ፈጽሞ የለብንም
raawwannee ijoollee keenya kana barsiisuu danda'utu irra jiraata. We need to baqa hidhachiisu. Maaliif hafuu wanta hafuu hin dandeenye yoo bara keenyatiin ta'u bara ijoollee keenyaatti ta'uu danda'a. Haalichi baay'ee ariifataa waan jiruuf isin taasisaa jira kana. Maastaatak lamaan mootiin utuma ta'eeyyuu utuma butamuun booddee ta'eeyyuu mamoot. Maaliif ergan kaataa ta'ee maatii sodaachise meeqoo namicha tokko akkana jedhe si'a tokko Yesuus akka ka'u waan beekuuf du'eedhe ciraama sa'u. Maaliif du'e akka ka'u waan beekuuf du'e amma bakka amma har'a ergixeenyaa taate har'a duute har'i maan lammaffoo lamiti sanbatan kaata taanaan immoo sodaatta ergixeenyaa taate. Maaltu deessu sodaachisa amma sanbatan kaata yoo ta'e hello ergixeenyaa taate jechuudha. Amma baay'een keenya maal akka ta'e beektu naan kaa'ee muda goma joorachi na fe'u tokko keessa taa'e amma saakka keetii kana waa itti nama siif nuun qabnu. Sagalee Waaqayyoo kana jedha Iyesuus du'ee akkuma du'aa ka'e jedha warri isatti amananii obbaafatan isaa wajjiniin hin ka'uudha. Maal ol kaasaa ameen jedha. Kanaaf awureew bamoota asfaraarran bineensichi du'aan nu sodaachisu.